Yoo isin ganaa gudii hin agarre ani dhugaa rabbisinitti makallacha kiyyette gaaffii keessa maal jettanii haannaa hidhii kee arginee hin beeknu hidhiin kee citaadha moo ati dullatti abbaa kee abadu jazboota ati dullatti moo enne hidhii kee oksisa leeshii godhoksa nagartanii hidhiin oksineen kunooti hidhiin ummatuma ganaa wanti meeshaa kee nu agarsiisi jettanii ani kan maaf sin dhokachaa ture isin amma maal sinin jechuu barbaade dhugaa kiyya eeggaddanaa bootatti baay'ee gammade dhugaa dubbachuufi maal sinitti fakkaate waa'ee waggaa lama haasa'e jennaan fayyoon irraa haasofte isheen kunillee oftee boosee ganaa hicciitii fayyoo yoo isin hicciitii fayyoo ragaa walii hin agarre haannaa ati kijib dura jedha miidiyaa kanarra na balleessa yoo sabboontuun hicciitii fayyoo gadi hin baafne anaatu uummatatti gadi baasa immatti uummanni burjaajoo ofiin qabu an durallee isinitti gaafa hiriyaa lama taatanii sadii of gidduun gashiinaa yoo sadiin hiriyaa jiraatte immoo hicciitii wal keessa hin oofinaa jedhee viidiyoo kiyya guyyaa irratti dubbadheera sinii galee baay'een keessa maaltu gidduu si gashee maaltu gidduu si gasheettan ani gidduun galle bar gidduun gale soo hin taane sabboontuun mataan ishee hin gadda maannaan jette sagalee ishee hin gadda siin dhaggeeffachiisne moo ni waa shennaan jette sagalee ishee hin gadda dhaggeeffattani jettan nageenyaan isheetti dhufe dhugaa rabbii nageenyaan isheetti dhufe akkasaan waliin immoo duraaniyyuu hin beeka garuu dhiisaa miidiyaa irratti waliin baasiinaa wanta amma fiddanii asuma irratti xumuradha ijoolleen keessan gaafa guddatte maal siniin jetti namni maal siniin jedha asuma irratti xumuradha fayyoonis abbaa manaa qabdi atis nama abbaa manaa qabu hinda'uun nama hicciitii wal biraa qabu isaaniin jedhe sabboontuun akkan hicciitii fayyoo isheenatti sheerii goote akkan keewwadhe hin beektu sinii galee ani hicciitii nama yeroo baay'een kaamaaliif ilmi namaa jijjiirama waan ta'eef akkuma har'a na faarsitee na jala utaaltu guyyaa tokko na jibbuu waan dandeessuuf guyyaa gaafa sana si salphisuuf hicciitii kee kaa'adha dhugaa rabbi ilmi namaa kamuun jijjiirama hicciitii namaa kaa hin gatiin hicciitii nama maaliif ragaa waliin deemta guyyaa takka guyyaa namni sun jijjiirama. Afuufi si argee jira gosa tifiishkaa hafuuftu gantuun akka keetiin jirtu kolkollee wayyatti monarra dhaabbatu haan. Gantuu naan jettee mi gantuu jette shan as viidiyoo ishee sagalee ishee kan gadda sin dhaggeeffachiisan nageenyumaan itti taqeenna ati faammoo gantuu jetteen dhugumatti sabboontuun oolmaa gurguddaa nu biraa qabdi fayyoo biraa haa abduyyuu malee an akka mataa kiyyaatti waan gaarii na biraa qabdi ture yeroo yuutuubii kana waliin guddachaa ture garuu har'a ufuma ishee galagalte ufuma ishee ati gantuudha ati ani gantuun taane bar waan akka isheetti hin dubbanne garuu sagalee ishee hicciitii ishee duraan ishee sabboontuumti na biraa qabdu san asii deebisee isheetti argee jira. Maaliifi akka isheen akka nama bukoo hin qabne takka ittiin iyyinaatiif fayyoon an dhuguma rabbi isinitti hima warri fayyoo jala kurkur jettanii fayyoon goota jettanillee fayyoos gootummaa ishees ni beeka jabummaa ishees ni beeka dubartii jabduudha dubartii ogeettiidha sinii galee hin da'u hundi keenya isheerraati fayyadamne yookaas immoo isheerraa baranne yuutuubii bananne garuu nama hicciitii guddaa qabudha isheenillee yeroo biyya arabaa turte. Nama hicciitii guddaa qabu hicciitii ishee takka lamaan sinii baasa yeroo hudduu wal jala imirsaa turtani sabboontuu fi fayyooni maa hicciitii keessa walitti albaatan maa walitti albaa turtani inni amma har'a fayyoon viidiyoon eengadda dubbadhe keetti waggaa lama jennaan fayyoon amma aartee maal jettee hicciitii isa waggaa lamaa sana iyyuu jala qabde wanti isaa jechuudha aariisaa argatteetti waan ta'eef durumaaniyyuu inni dagatteetti ta'een beeku garuu hicciitii keessa isa karaa waasaabbii akkam gootani. Isa walii ergaa turtanii isa yeroo wal jala shimintanii yeroo wal jala fiigaa turtanii isa akkam gootanii bukoo keessan bukoon keessa lamaan keessan na bira jira kaa warreen hordoftoonni kiyya warra jala deemtanii bukoo gadi hin baasiin hicciitii jara gadi hin baasiin yoo dandeesse arsettanii akka namaa xaqee gaafadhenna gantuu naan jette isheen maal gane hicciitii ishee waa gadi baase jira wanti gadi baase jira ufii wal nyaatti kaarrammoo. Ufisha bukoo ishee walitti baqaa turte ufisha bukoo walii ergaa turte har'ammoo ufisha wal nyaatti nama wal nyaatu immoo itti kolfaan araarsuuf deemee namni gantuu naan jette kanaafuu itti kolfuudha kaa furmaanni biraan jira wal bira miti ishee biraan jiru ishee sana biraan jiru ishee kana biraan jiru walitti fidee araarsuu hin danda'u gaafa ati karaa waasaabbii agte sagalee qabduuf immoo gantuu waasin jettuu fi kalasteessa itti kolfuudha kaa furmaan akkuma isheen miidiyaa qabdu illee miidiyaa waan qabuuf. Bukoon ishee waan na bira zaqazaqamee jiruuf dhugaa rabbis nitti hima jechuun
isaan amma akka nama baqa maaliif immoo bukoo sabboontuu kana akka gadi ba'u barbaadde beektanii bukoo ishee fi bukoo fayyoo yeroo tokko maal jettee aynuma akkuma bukoo lamaan isaanii ba'u kan na godhe maali beektanii fayyoo yeroo tokko sabboontutti maal jettee silkiin na jalaa tabalaa sha'eetu waasaabbii haaraa gadi buufadhe jetteen isinii galee kanaafu bukoon sabboontuus bukoon ishees waan isaan biraa bareedu na fakkaate sabboontuun immoo maal jetteetti anatti yeroo tokko silkii iPhone bitadhee naan jette iPhone eeggadda ol baaftetti nagarreesin iPhone bitadhee silkii jijjiiradheette akka garaa isaaniif eega amma lamaan isaanii silkii jijjiiratan bukoon isaanii bade ana biraan banne ka yoo isaan tokko lamaan har'a fayyoon baaste fayyoo argitanii jirtan yoo kijiba kootee fayyoo argitanii jirtanii baastee jirti kuno isheen sun illee yoo isiniin baafne bukoo fayyoo ana bukoo fayyoo akkanatti fidee isinii laxxafa ana isinii baasa lamaan isaanii bukoo qaban bukoo wal gidduutii qabanii waan itti wal loltan baasaa isiniin jedhani baasaa araaramaa ummataaf illee nagaa buusa hordofsiisan nagaa buusaa inni diddaniimi keessaan illee ufee akka nama tokkotti sabboontuu gaafannaan sabboontuu ati gantuudha gantuun akka kee hiriyaa gantuun akka keeyyuu hin jirtu jette isinii galee maaltu gantuuna godhe waanummaa waan na dubbachiise iciitii ishee kan akka gadi baasu na gochisiiseyyuu ejaa isheen gantu jette waan isheen gantu jetteef bar nama takka yoo ati agtee walitti araarame jette kuni gantummaa namatti agarsiisa isheen achuma gaafa kaatu gandummaa ati fayyoorra gortaa ati maali taataa amma akka isheen afaan ishee qabattuuf bukoo isheellee bukoo fayyoollee itti erga ishumatti erga karaa waasaabii yoo bukoo isaanii amma fayyoon bukoon akka gadi hin baaneef daddaftee baaftee jirti ka sabboontu bukoo sabboontu har'a baaftee jirti garuu sabboontuun bu'aa jirti ana miti waan kana keessaa hin qabu jettee bu'aa jirti yoo akkuma fayyoon bukoo kee baaste yoo baafte ani si'ise bukoo kee siin baasolillee yoo diddeemmoo yoo ati akkuma fayyoon gadi baatee hin baafne yoo ati bukoo fayyoo hin baafne anatu baasa sii galee bukoo lamaan keessanii wal biratti akkanatti ana isinii baasa maal ani ko kaatama gandummaa itti engadda yiitu kuni kaatama gandummaati wajjala gortanii waan takkatti kuni an dhuguma rabbii isinitti hima fayyoo uma kanayyuu engadda isinitti meera yuutuubii banadhee guyyaa tokko ishee laayivii irra jirti sheerii naa gwennaa na diddee isiniin jedhe fayyoon ganda isheeyyuun beeku hunda'uun fayyoo kana osoo na gaafattanii gandummaa isheerra goruu dhiisiti biyyatti ishee alattayyuun beeku dhugaa rabbii garuu dhugaaf yoo ta'e hin baasa hiriyaa isin nama tokko maal jettanii haanna ati hiriyaa kee akkamitti ganta sabboontuu hiriyaa keetti maa bukoo gadi baasta hin baasa ishee gantuu naan jedhe dhugaa rabbii gantuu akkuma gantummaa kiyyaatti hin baasanillee bukoo isaanii lamaan isaanii akka nama bukoo hin qabneetti alba'uu jiran yoo isaan tokko lamaan waliin baafne ani haannaa miidiyaa kanarraa kijibduudha naan jedha video kiyya engadda aggeeffattanii kunoo fayyoon har'a baafteemi yoo sabboontuun illee hanfayyoo hin baafne yoo ani immoo bukoo lamaan isaanii isiniin finne haanna miidiyaa kanarraa kijibduudha jedhana qabadha baqa fayyoon siniyyuu baaste kuno fayyoon sinii baaste jirti dhugaan ko engadda naa beemo naan baan sabboontuu illee dirqama baasuu qabdi bukoo wal biraa qaban bukoo ajaa'iba qaban lamaan isaaniiyyuu bukoo qaban bukoo keessaa walitti argaa turan beekan hundi isaanii ni beekan isaan lamaan fayyoon baraka kuudeessa ergiteef ishee isaan ikkoo waan har'a wal barasetti fakkaata malee nama waggaa meeqa dura wal bare sabboontuuf fayyoon dhugaa rabbi nama waggaa irra waliin jiraate garuu ilmi namaa akkuma jaalalli jiru jibbi waan jiruuf har'a wal yaabanii jiranii jechuudha isheen kun immoo goddanyaa kiyya waan taateef bukoo isheen ergitee turte bukoo fayyoo bukoo ka isheellee bukoo lamaan isaanii qabaa jechuudha lamaan isaanii akkatti wal biratti isinii fida wal biratti gadaa kolfitanii duutan waan itti jarri wal nyaatullee ana akkatti isinii fida wal bira isinii kaa'e hiriyaa isaanii osoo hin ta'e yeroon araaramaa isaaniin jiru araaramu turan waan hiriyaa isaaniin taaneef inni isaan nadidanii miidiyaa rasiif achi fiiganii wal nyaachuu jiran bukoo isaanii tokko lamaan eeggadha tokko lamaan ragaa